Meeshaa gola madaamii keessatti hojjetu yeroo dheeraadhaaf sa'aatii dheeraadhaaf adaraa keessan obboloota koo sirritti waaqaa gaditti yeroo hojjettan of eeggannoo godhadhaa. Meeshaan kun maal akka ta'e sirritti beektu hundi keessanuu jechuudha. Meeshaan kun mikin isaa yookaan isa xaradduu kaarabaa kan elektiriikii san manoota arabaa keessatti babal'inaan argama. Mana arabaa keessa ta'ee bakki inni dhabamee hin jiru. Yeroo baay'ee fi sa'aatii dheeraa isa kanaan hojjenna. Garuu waaqaa gaditti of eeggachuun nurra jira jechuudha. Nagaallee hin daganne ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan Waaqayyoorraa abdii guddaan qaba. Egaa warroonni mana keenya faaraa taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jechuun asumarraan affeerraa kootidha. Akkuma jalqaba irratti argitanii viidiyoon kuni inni kuni gola madaamii keessaa meeshaa jedhame keessaa meeshaa isa ijoo fi isa tokkoffaadha. Meeshaa ananaa barakachuu diddeef yeroo dheeraaf na rakkisee yeroo hundumaa na harkaa gubatuu fi yeroo baay'ee elektirikiin isaa natti boba'ee na rifachiisu keessaa meeshaa isa tokkodha. Yoo xiqqaate erga mana kana dhufee meeshaa kana 5 ol balleessee jira jechuudha. Sobuun maal godha 5 ol jechuudha. Inni guddaan silkii isaati jechuudha. Silkiin isaa yeroo baay'ee na jalaa boba'a. Maaliif akka boba'ullee naagaluu hin dandeenye garuu immoo maaliif akka boba'u amma aga tokko naagalaa deemeera. Jalqaba irratti yeroo xarannu fuuldura keenyatti inni hin deema waan ta'eef harkifnee gottonnee yeroo fageenya irratti deemu achi hayiliidhaan yeroo irraa harkifamu shiboo irratti rakkoo guddaa fiduu danda'a. Inni biraa yeroo xarannu san wanta inni nyaachuu hin dandeenye yookaan meeshaa guddaadha jedhame hayiliidhaan yeroo ol butu elektirikiin hayiliidhaan akka butamu sirriitti beekuu qabdu. Meeshaa jajjabaa guguddaa jechuudha hayiliidhaan qilleensa nufitti harkisa waan ta'eef jechuudha. Inni biraa yeroo isa kanaan xarannu iddoon nuti xaragaa jiru sun bishaan qabaachuu jiidhaa ta'uu fi jiidhaa ta'uu dhabuusaa adda baafachuu qabna. Maaliif jennaan elektirikiinii fi bishaan waliin jaalatan gaafa ol argatan rakkoo cimaa akka uuman sirriitti beekuu qabdu jechuudha hundumti keessanuu. Kanaaf naannoo isin xaragaa jirta sun bishaan qaba yoo ta'e rakkoon qaburran xaragaa yoo jettan rakkoo hin taane ofitti fiduu dandeessu balaa kanaan saaxilamuu ni dandeessu jechuudha. Inni biraa immoo mannoonni arabaa baay'eedha. Kutaaleen garaagaraa kutaalee hedduu of keessaa qaba. Kutaalee kana xarannee yeroo dheeraadhaaf sa'aatii dheeraadhaaf kan xarannu ta'uu danda'a. Yoo xiqqaate yeroo mana xarannu an akka kiyyaatti yoo ta'e mana kana sa'aatii 2 ol hanga 3 illee gaafan xaragutu jira. Kifiliin isaa baay'eedha waan ta'eef kutaan isaa baay'eedha waan ta'eef kaan xaragee fixeen kaanis keessas dhaqeen xaragaa kaan xaragee fixeen kaan keessas xaragaa akkasumas iddoon inni hin dhaqqabne hin jira iddoo garaagaraatti isa lokkosaan dhaamsaa lokkosaa kan xaragu jira. Gizee kana hayiliin isaa xiqqaachaa yookaan immoo gara koontaantii ta'utti akka deemaa jiru sirriitti hubachuu qabna. Innaa kanaafuu yeroo xarannee sa'aatii 1 ol ittiin xaraguu hin qabnu jechuudha. Yeroo mataan isaa yookaan shiboon elektiriikii isaa kan oo'e ta'ee mataan isaa kan oo'e yoo ta'e hojii sana addaan dhaabnee dhiisnee yookaan sa'aatii 2 sa'a 3 tursiifnee itti deebinee hojjechuu qabna malee itti fufneetuma mataan isaa oo'ee jennee hojii keenya san xumurachuu jecha itti fufnee hojjechuu hin qabnu jechuudha. Akka inni xaraguu fi akka inni qulqulleessuu san ilaaluu hin qabnu rakkoo inni nutti fidullee ilaaluu qabna. Kanaafuu waaqaa gaditti of eeggachuun numarra jira jechuudha. Gola madaamii keessatti tokkoffaarratti kan nu eegu waaqadha. Inni itti aanu immoo nuti of eeguu qaba jechuudha. Manoota arabaa keessatti yeroo baay'ee meeshaalee elektirikiiti jechuudha kan ittiin hojjennu kan ittiin fayyadamnu sa'aatii dheeraadhaaf kan hojjennu elektirikiidha. Kushiinaa keessallee baay'inaan kan ittiin hojjetamu elektirikiidha. Manni isaanii elektirikiidhaan guutamee jira. Isarraa kan hafe immoo mikni isaan kun baay'ee ulfaata. Ani torbee 2 hin guutu osuman xaragaa jiru sagalee adda addaa gidduudhaan tokko dhaabbachaa tokko banamaa tokko indee maa akkana ta'aa jira mikni isaan kun jedhee giraa gibbiitiin jedhe jechuudha. Yeroo kana yoon akka
kana ilaalu fooliin taanetu natti ba'e. Fooliin kun maali jedheetuma ani garuu hojuma kiyya sana fuulduratti ilaala. Waaqni hin gubatinii ba'i naan jedhee ofirra garagaree yoo ilaalu mataan isaa sun oo'ee aaraa jira jechuudha. Aaraa jira jechuun boba'uutti jira jechuudha. Yeroo kana rifadhee jarri rafanii jiru fiigee deeme tana qoxaarii dhaamse. Qoxaarii dhaamsee dhufeen ammas elektiriikii sana harkaan qabu osoo hin taane haala kamiinan dhaamsee muka goggogaa yookaan isa xaragaa mikin isaa goggogaa manaan xaranu san muka ulee isaa san fuudheen ulee isaa saniin dhaamsee mataa mikin isaa san harkisee irraa baasee jechuudha. Ijoolleen tokko tokko yeroo kontaantii akkanatti ta'aa jiruu fi yeroo boba'uutti jiru yeroo argitan harka keechaniin irraa baasuuf kan itti deemtan jirtu. Inni sun immoo rakkoolee adda addaa isinitti fiduu danda'a. Lubbuu keechan baasuudhaaf isin saaxiluu danda'a. Keessattuu ijoolleen mana arabaa haarawaa dhuftanii yeroo gola madaamii keessatti hojjettan mikin isaa kana ijoollee baay'een kan sodaatanis ni jiru. Akka jalqaba dhufaniin qabaniillee ittiin xaraguu kan sodaatanis ni jiru jechuudha. Haala isaa baay'inaan yeroo ammaa biyya keessatti COC barsiisanii dhufaa jiru. Garuu baay'een isaanii COC san maallaqaan baafatanii waraqata san COC san maallaqaan baafatanii barumsa san odoo jaaniin argin kan dhufantu jira. Odoo akka kiyyaatitti barumsa COC san yoo baratanii meeshaalee gola madaamii keessatti argaman kan miidhaa namarraan gaanii fi akkasumas immoo miidhaa sanirraa akkamitti akka of eeguu dandeenyu wantoota akka makinisaa kana gola madaamii keessatti kan argamu yoo ta'u isaan dabalatee kan shintibeettiidhaan dhiqamu keessaa miidhaa guddaa kan qabu fileeshii kan jedhamu san ijoollee baay'een erga dhufanii fileeshii sanii fi makinisaa kanaan baay'ee rakkachaa jiru. Itti aansuudhaan qassaalaa haala kamiin akka fayyadaman COC irratti sirriitti barsiisu haala gaariidhaan barsiisu. Isa kanniin odoo baratanii dhufanii asittillee rakkoodhaan hin saaxilamanii sodaadhaan hin saaxilamanii hojii isaanii sirriitti adda baafatu. Garuu yeroo ammaa rakkoo wanni fide dallaalonni maallaqa nyaatanii waan hundumaa sirreessu maallaqaan baasanii wantoota sobaa hojjechiisaniitti sobaan xumuraniitti biyya arabaa ergu. Ijoollee baay'een ergaas ga'anii wanta ijaan hin argine tokko gaafa asitti argan baay'ee rakkatu. Ijoolleen makinisaa kana kan dheechitu jira. Obboleettiin keenya takka gaafa inni banamu rifatteetu ni dheechite qabu harkaan qabu haga sodaachuu geechee jechuudha. Asitti dhufte harkaan qabu haga sodaachuu geechee boodatti ani rakkoon qabu jedhe ofii kiyyaa jala deeme hojii kana ishii barsiisee jechuudha. Kanaaf COC barattanii dhufuun beekumsa argatanii dhufuun nama biraa osoo hin taane sinuma mataa keechaan fayyada. Ijoolleen haarawaa dhuftanis jechuudha. Ijoolleen as jirrus jechuudha. Waaqaa gaditti sirriitti of eeggannoo gurguddaa godhachuu qabna. Gola madaamii keessatti wantoonni nama miidhan hedduutu jira. Isarraa immoo of eeggachuu numa barbaachisaa jechuudha. Itti aansuudhaan yeroo meeshaa dhidhnu kan harka keenya kukkutee balleessu jira. Innis kiloorsii jedhama. Yeroo meeshaa keenya dhidhnu kiloorsii yoo kan itti naqnu ta'e gwaantii kaawwachuu qabna. Yeroo hundumaa harka keenyarra gwaantiin dhabamuu hin qabu. Kiloorsii yoo qabaachuu baateen alatti kiloorsii itti naqne taanan gwaantii itti naquu qabna. Isarraa kanaaf immoo madaamonni tokko tokko feerii diduu kan didan jiru. Yeroo sassaamunaa uffataa yookaan oomoodhaan meeshaa keenya dhidhnu. Oomo sun immoo harka namaa kukkutuudhaan tokko farratti beekama. Isaan yeroo fayyadamnus gwaantii kaawwachuu qabna jechuudha. Fayyaa keenya eeggachuudha. Qaamni keenya gaafa madaa'e hojiidhaan yoo hojjechaa turre qaamni madaa keenya sun qulqullaa gaafa deeme rakkoo nurratti fiduu danda'a jechuudha. Akkasii isiniin jedha hordoftoota kiyya. Viidiyoon ani qabadhee dhufe keessaa inni ijoon isa kanaadha. Kanaafuu adaraa keessan makinisaa kana yeroo fayyadamtan yookaan xaradduu kana jechuudha. Afaan Itoophiyaatti maal akka jedhamu beeku makinisaa jechuun beeka. Xaragaadha. Gara tokkoon immoo xaragaadha. Xaragaa elektiriikii. Makinisaa kaarabii xaragaa elektiriikii jedhamu. Xaragaan kun rakkoo akkanaa qaba. Adaraa keessan of eeggannoo godhadhaa. Iddoo lafa jiidhaa ta'een ittiin xaraguuf hin deemina. Akkasumas yeroo dheeraadhaaf sa'aatii dheeraadhaaf ittiin hin xaragina. Mataan isaa oo'ee yoo gaalee jedhe hojii sana addaan kutaa dhaabaa malee itti fuftanii hin hojjetina siniin jechuu jaaladha. Inni immoo yoo ilaalan qorqoorroodha sibiila waan nama miidhuun namatti fakkaatu jechuudha. Garuu elektiriikii akka ta'e immoo dagachuu hin qabdan. Mataa keechan keessa qorqoorroo fuuldura keechan jiru sana odoo hin taane wanti kun elektiriikiidhaan hojjechaa jira jechuu sirriitti yaaduu qabdu jechuudha. Akkasii isiniin jedha hordoftoota kiyyaa kana fakkaata. Inna viidiyoowwan ani isinii dabarsu keechaa yoo isinitti ture jedhe isin immoo gaheen keechan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keechanii gara obboleettii keechanii biraa dabarsitanii akka irraa fayyadamanii fi rakkoolee akkanaatiin akka saaxilamne akka gargaaraman gochuun immoo gahee mataa keechaniiti. Ani immoo waanan argeef waan na mudateerraa waan na galeef waan na hubadheerraa sin biraan ga'uun gahee gooti sheer gootanii wal biraan gahuun gahee keechanii siniin jechuu jaaladha. Egaa viidiyoo koo asumarraa nan goolabaa turtiin wajjin turtaniif galatooma baay'ee.